Salaama jedhee ka'ee isa isinitti kenna. Egaan anarraa kan dubbatan jechi isaanii damma caalaa kan mi'aawu taasisaa bira dhaabadheen jira waan ta'eef carraa haasaa isaanuma kan kennaa waan hunda keenya keessa jiru haasoo waan ta'eef kabajamaa. Ulfaadha. Itti deebi'a hin mallasibbataa. 5. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa bultanii? Guyyaa har'aa pirojektiin gariin pirojektii simintoo, pirojektii nyaataa, pirojektii dhoqqee, pirojektii mukaa kan dhaloonni kun qofti hafarsee bira dabru. Pirojektiin har'a wal geenyeef immoo pirojektii dhala namaa irratti hojjetu, pirojektii dhaloota irraa dhalootatti dabru. Yeroo tokko mee takbiiraa naa jedhaafi. Kitaaba tokko barreessanii dhiyeessuun nama taa'ee ilaaluuf, nama hojii kana keessa harka naqatee hin beekneef, nama laffaatii kana keessatti hirmaatee hin beeknee fi waan laaftuu fi fakkaachuu mala. Kitaaba qopheessuu jechuun dhiiga ofii cuunfanii dhaloota dabarsuudha. Kitaaba qopheessuu jechuun an yu'allifa ar-rajulu nafsahu, of allafu jechuudha. Of allafu jechuun maal jechuudha? Of barreessuu. Namni si beekuu barbaannaan kitaaba kee dubbisa dhaloonni dhufu. Gaafa lafee fi foon kee ardi jala seene, akkuma isin beektan qabriin foonii fi lafee nyaatti malee seenaa gaarii nyaattu. Gaafa addunyaa tanarraa itti dhabamte kanatu addunyaa gubbaatti hafa. Kanaafuu abbichi of dhalchee duniyaa irraa dabre jechuudha. Of dhalchuu beektanii? Kitaaba barreessuu jechuun of dhalchuu jechuu, ofii lammaffaa uumuu jechuudha. Kitaaba jechuun waraqaa miti. Kitaaba jechuun qubee miti. Qubee wal geettee teteettuu osoo hin taane, waraqata walitti tuulamee kaa'ame osoo hin taane, kitaaba jechuun madrasatun mutanaqila wa jaami'aatun mutanaqila wa asaatizatun mutanaqiluun. Kitaaba jechuun madrasaa socho'u, yuunivarsiitii namni harka qabatee deemuu danda'u, sheekota, ulamaa, hayyoota warra wanti qoma isaanii ka qabrii keessa jiru sun har'a kitaaba isaanii keessatti hafe. Qoma isaanii ka qabrii keessa biyyeen nyaatte, ka foon isaanii raammoon nyaatte yookiin qabrii keessa dhabamanii biyyeen makaman san, waan qoma dhiirran lafa keessa jirtu sun har'a kitaaba kana keessa jirti. Kitaabni kun immoo laffaatii hayyuun guddicha jaarraa kanaa Ahmad Diidaat, Ahmad Hussein Kaazim Diidaat, bara 1918 na fakkaata dhaloonni isaa, asliin isaa biyya Hindiiti. Ammana isaa dhaqee maatii isaa dubbise. South Africa, magaalaa Darban. Yoo achi dhaqu Ahmad Diidaatin dhabe. Ahmad Diidaat magaalaa Darbanitti beekamu, biyya biraa beekama immoo waan isin ajabu. Qe'een ofii, biyya ofii gaduu nama buufti. Ahmad Diidaat dhaqee madrasaa isaa muraasa fi markaza wayii qofa arge. Sani achitti ilmaan isaa intala tokko qofa jirti duniyaa gubbaa, isiin baqattee biyyaa baate, mucaa isaa South Africa keessatti ajjeesanii. Rabbi rahmata isaa haa godhu, Yusuf Diidaat ka jedhamu Rabbi rahmata isaa haa godhu. Laffaatii namni kun seenaa Islaamaa keessatti amantiiwwan wal bira qabanii haqiiqaa jirtu akka dungootti ilma namaatti garsiisuuf namni jalqaba laffaatii guddicha seenaa keessatti gaggeesse aalima beekamaa waggaa 400 keessa dhalate Ibnu Hazm al-Zahiri al-Andalusi ka jedhamu Ibnu Hazm, aalima guddicha. Madhabni Islaama keessa jiru meeqa? Madhaba afurii beekamaan. Dura madhaba 500. Seenaa keessa madhabni argame madhaba 500. Cuunfamee 50 deebisanii, 50 keessaa shanitti deebisan. Inni afran Abu Haniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Ahmadii fi Imaamu Shaafi'i. Inni shanaffaan immoo ka beekamu madhaba Zaahiriyyaati. Zaahiriyyaan ka Ibnu Hazm al-Andalusiiti. Namni jalqabaaf kitaaba amantaalee gargaraa walitti cuunfee Matsaafa Quddus keessaa bakka adda addaati walitti kaa'ee awwala ilmii kana gadhaabe seenaa keessatti balbala isaa jechuun pirojektii kana awwala namni jalqaba balbala bane Ibnu Hazm, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Garuu jaarraa keenya keessa laffaatii guddicha dhamaa dhugaa kan qabu ka har'a Sheekh Umar laffaatiin guddichi isaan dhufanii nu fuuldura dhaabbatanii isaan keessaa marge. Kama qaala Dr. Zakir Naik. Dr. Zakir Naik, "Ana thamartu min thimaari Ahmad Diidaat" jedhe gaaf tokko. Ani firee biqiltuu Ahmad Diidaat biqilche keessaa tokko ana jedhe. Ahmad Dr. Zaakirtu jedha. Ahmad Diidaat laffaatii isaatii fi dadhabbii inni karaa saaqee karaa dukkana yeroo ammaatti du'ee ture ilmiin kun seenaa islaamaa keessatti. Imaam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi Al-Jawaab as-Sahih liman baddala diin al-Masiih jedhee kitaaba kanarratti yeroo ammaa hojii amma Ustaaz Zaalimoon fa'aa hojjetan hojii amma abbaan qabne kana hojii abbaan qabne jechuu dandeessu. Hojii yatiima ofii hojii ambiyoonni min Nuuh ila Muhammad ka irra turan hojii maaliiti? Kalimaa laa ilaaha illallah tana ghayra al-muslimiin warra amantii kanaan ala jiru warra mana nuuraa kanan seenin ifaa kanan seenin alarraa affeeruudha. Garuu hojiin amma manuma keessa wal agaabaluu hojiin keenya guddoon waluma dalaguu walitti garagaluu gaaf tokko gara diidaa kanatti roobni roobee bishaan mana cabsee siree jala yaa'e. Lafti dukkana. Namtichi baatirii fuudhee yoo inni gadi ibsu waan waatu mana keessa deema bishaanidha wanti inni arge. Bishaantu mana cabsee mana keessa seene. Bishaan siree jala yaa'utti haasa'ee ani kan beeku waabee fi weebi gaara gangalchitee muka miti manuma keessa deeme markaji maabdistii ta'e waliin tumi jedhee. Hojiin har'a gumaachi islaamni warroota biyya biroo kufrii keessa dhumaa jiran warra amantaa biraa kufrii keessa dhumaa jiran ka jara achii as waamuyyuu miti yeroo ammaa islaamummaa tiksuun hojii guddaa gaafatee jira yeroo ammaa. Kama mana keessa jiru kanaa mana keessatti tiksuun ka biroo affeerumti bara. Hojiin kun hin jiru jechuu dandeetta. Itoophiyaa keessa hin jiru jechuu dandeetta. Baay'ina gocha islaama irratti hojjetamuu fi dhugaa ba'ee mul'atu kana affanuu fi dhoksuu keessatti gocha godhamaa jiru mallaqa bahu pirojektiiwwan guyyarraa oomishaman tokkummaa bifa adda addaatiin socho'u miidiyaa bifa meeqaatamaan socho'u daataa isaa osoo Ustaaz Xaalibuu fi isaan dhufanii isin himanii waan Afrikaa kana qofa keessatti adada waggaatiin bahu tiriliyoon miidiyaa dhibbaatamaan social media dhibbaatamaan diriirfamee qindeeffamee islaamummaa hagana geettu irratti garuu islaamummaan siistama ardiitii miti keessi eegu siistama eessaati? Siistama samiiti. Ustaaz Xaalibutu jecha tokko jedha yeroo hedduu. Islaamummaan nuufi islaamummaan akka qurxummii fi bishaaniiti jedhan. Bahri qurxummii malee jiraachuu hin danda'a. Bahar galaanni. Garuu qurxummiin bahara malee jiraachuu dandeessi? Islaamummaan anaaf si malee illee itti fufa. Garuu anaa fi ati islaamummaa malee jiraachuu hin dandeenyu. Abadan. Wanni ani seenaa keessa fiigee tuttuqee fi bakki silaa hojiin guddoon irraa mul'attu, bakki silaa hirmaannaa fi hamileen guddaan irraa mul'attu, bakka dhiirran seenaa dalaganii ummataaf memory ummataa keessa seenaa hambisan kana bira dhaabbatu qabna ture. Garuu har'a bakki ilmi namaa keessatti namni keenya harki guddaan itti argamu yoo laaltanii xiinxalitan bakka kana hin jiru. Garuu dhaloonni ati amma keessa jirtu xabi'umattuu si tuffata, sirra ejjeta. Dhaloonni seenaa sii kaa'u, siidaa sii ijaaru, ka osoo dhaqqabe kallacha isaa dhungadha miila isaa dhiqa jedhu isa ganaa dhufu sani malee ka ammaa osoo baay'ee si tuffatu duniyaan geeggeeffamti. Ka ammaati miti kitaabni tokko amma dubbifamuu dhabuu miti, amma maxxanfamuu dhabuu miti yookiin amma bitamuu dhabuu miti. Taarika keessatti hafuudha. Gaafa Imaamu Maalik kitaaba Muwaxxa'aa barreessan gara nama torbaa kitaaba barreessan Muwaxxa'aa jedhanii jarrillee. Warra dorgommii beekanii warra dorgommii hiika hin qabne ka kaayyoo hin qabne. Muwaxxa'a nam torba isa wajjin barreessinaan tokko Imaamu Maalikiin dhufee waan jedhe, yaa sheekha, namni hedduun kitaabuma isin fakkaatu barreessee lafa guute dubbiin tun kitaaba keessan hin miitu jennaan akkasii miti jedhan Imaamu Maalik. Maa kaana lillaahi yabqa, wanti Rabbiif dalagame seenaa keessatti hafa. Wanni namaa dalagame ammuma luqa'ee dhuma jedhan Imaamu Maalik. Har'a Muwaxxaa Ibnu Maalik malee beektanii Muwaxxaa Imaamu Maalik malee duniyaa hin jiru. Ofii Muwaxxaa sagaltu jira amma addunyaa gubbatti. Garuu kitaabni guddichi addunyaa keessatti beekamu kitaaba isaaniiti. Hojiin guddichi ikhlaasaan gaafa dalagame, gaafa dhugatti uummatarraa dukkana saaqaaf hojjetame seenaa keessatti hafa. Lafarra hin bu'u, nafarra bu'aa. Hojiin sheeyni keenya hayyuun keenya har'a dalagan waraqataa miti, luukii miti, eebba kitaabaatii miti, eebba mashru'a piroojeektii dhalootaati. Baga kana geettanii laffaatii isaanii nuti har'a baga kana geettan jennee isaan eebbifnu miti nama waggaa meeqaatama waggaa 20 ol hojii kana keessa jiru. Waan nuti irra as dhaabbannee hamilee itti goonu yookiin hamilee irraa cabsinu miti. Mata dureen san bira kutanii jira isaan hamilee cabsuu yookiin hamilee kaasuu waan jedhamu. Islaamaa dalaguutu isaanii gale. Gaafa Islaamaa dalaguun sii gale, wanti kamuu fuuldura keetitti xiqqoo tahee argamaa. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Hojii isaanii keessa hojii firee qabdu ta dhaloonni ittiin daraaru, ittiin biqilu Rabbi nu haa taasisu. Isaanii fi fakkaattota akka isaanii Ustaaz Xaalib Gurraa, warra hojii guddaa akka Itoophiyaatti yeroo ammaa gurmuu irratti baadhatanii, fardaan deemanii, miilaan deemanii, dhoqqee keessa deemanii, yeroo har'a kabiroo waan biroo keessa hin seenne, alaa kulli haali hojii gurguddaa meeqatama baadhatanii namni biratti hin argamne wajjin, hojii akka Itoophiyaatti da'waa guddicha gurmuu guddicha irratti namni baadhatee harkaa qabu warra kana. Guyyaa tokko guyyaa waa'een isaanii dubbannullee ni dhufa. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa nu haa kaa'u. Shiraa fi sharrii shayxaana Rabbi isaan fuuldura haa dhahu. Waan itti yaadamuu fi itti karoorfatamu guutuu Rabbi irraa haa ciru. Hojii isaan dalagan hunda tan addunyaa ijaartu, tan seenatti dabaltu Rabbi isaanii haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.